ከዛሬ ጀምሮ የነዳጅ ማደያዎች አሁን በሚገልጸው ቅደም ተከተል ብቻ ነዳጅ የሚያቀርቡ ይሆናል። አንደኛው ቅድሚያ ማግኘት ያለበት ከነዳጅ አንጻር ነዳጅ የሚያጓጉዙ ቦቴዎችን ሚላን deemu haa yaadeffannu ministeera daldalaa fi walitti hidhamiinsa qaxanaa. Miila keessaniin deemuu jaalladha. Addunyaa fageenya keessatti hafe keessa jirra. Iyya dhoohinsa meeshaalee waraanaa daandii gaazaa keessatti dhaga'amu yookiin misaa'iloonni galaana diimaa yookiin ammoo galaana Hirmuuz irratti darbatamu achitti nafu. Sarara ujummoo boba'aa keessa darbee galaana qaxxaamuree buufata boba'aa magaalota keenyiin keessa jiru Finfinnee, Adaamaa, Shaashamannee, Roobee, Jimmaa, Naqamtee, Bahirdaar, Naqamtee jechuudhaan hundasaa walga'a. Kun ammoo kan beekamu yoo kuusaan boba'aa kun goge uummanni yookiin ammoo konkolaatonni adda addaa sarara deebanii dhaabbatanii rakkatan argita. Biyyoota darban hunda oduu addunyaa akka waan fagoo ta'etti dhaggeeffachaa turre. Garuu bitootessa 2026tti oduun sun jireenya keenya kan guyyaa guyyaa ta'eera. Sagaleen hiikaa boba'aa fi humni motora keenyaa sababa hudhaa diinagdee addunyaatiin ukkaamamee liqimsamaa jira. Ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsa qaxanaa Itiyoophiyaa obbo Kaasahuun Gonfee tibba kana dhimma kana gadi fageenyaan madaalanii ilaaluudhaan ibsa miidiyaa irratti kennanii jiru. Ibsa isaanii keessatti dhugaa namni hundi itti dhagahamu garuu namni baay'een baasii isaa tilmaamuu hin dandeenye keessa gadi fageenyaan deemanii hubachiisanii jiru. Dibbeen waraanaa madda boba'aa irratti osoo hin bu'iin dura beenzilli naafxaan barmeeliin tokko $80 turee jira. Har'a barmeeliin sun $230tti ol utaalee jiraa jedha. Afaan diinagdeetiin kun kufaatiidha. Afaan daandiitiin garuu kun danqama sochii diinagdee fi uummataati. Maaliif buufanni boba'aa goge? Kun gaafii namni hunduu tarree taaksiitti wal gaafatudha. Deebiin isaa hudhaa loojistikii keessa jira. Akka gabaasa BBC News afaan Oromoo dhiyeenya kana qabatee ba'eesse Itoophiyaan gatii boba'aa qofa waliin loltu. Dhiyeessii boba'aa badutti jiru waliinis wal aansoo qabdi. Boba'aan meetirik toonii 100,000 fi 80,000 inni magaalaawwan keenya 70 sochoosuu gahu adeemsa bittaa keessatti karaatti hafee jira. Biyyoonni boba'aa nuuf ergan nageenya dooniiwwanii fi deeggarsa waliigaltee irratti wabii kennuu dadhabanii jiru. Anniisaa biyyaalessaa keenya akka qaama namaatti haa yaatnu guyyatti naafxaa adii liitira miliyoona 9 nu barbaachisa ture jedhanii jiru obbo Kaasahuun Gonfee. Har'a dhiyeessiin sun walakka gadi citee liitirri miliyoona 4.5 qofaan jiraachaa jira. Akka nama harki tokko citee fi hafuura hanqateetti guddinni keenya qaanqee anniisaa dhabee gaagama keessa jiraas jedhanii jiru. Konkolaattonni hin dhaabbanneef mootummaan Itoophiyaa gargar fageenya gatii kanaa haguuguudhaaf gidduu galee garuu baasiin isaa maali? Mootummaan kufaatii guutuu biyyattii oolchuudhaaf sakatta'insa bajataa rakkisaa geggeessaa jira. Boba'aa gatii dachaa 3 bitanii gatii duraaniin uummataaf dhiyeessuun aarsaa guddaa gaafatee jira. Yeroo boba'aa liitira tokko argitu hunda mootummaan naafxaa irratti birrii 95 beenzila irratti immoo birrii 42 siif kafaluu isaa beeki. Gabaasni BBC'n qabatee ba'e. Kun maallaqa lafaa argamee miti. Kun kuusaa maallaqa biyyaalessaa irratti hir'achaa jirudha. ሁለተኛው ከፍተኛ የአምራች ኢንዱስትሪዎችና የኤክስፖርት ድርጅቶች ቅድሚያ እንዲያገኙ ይደረጋል። ሶስተኛው በግንባታ ላይ ያሉ ልዩ ትኩረት የሚሹ የመንግስትና ቁልፍ የግል ፕሮጀክቶችም ጭምር በነዳጅ ምክንያት እንዳይቆሙና እድገታችን እንዳይጎዳ በከፍተኛ ጥንቃቄ ነዳጅ መቅረብ መቻል አለበት።
2 እና 3 ላይ ያሉት በቀጥታ ተጠቃሚ ማዕቀፍ የሚስተናገዱ ሲሆን በማደያ የሚስተናገደው ቁጥር 1 ላይ ያስቀመጥኩት ነው። አራተኛ ላይ የገቢና የውጭ ምርት የመሰረታዊ ፍጆታ ምርቶች እና ሸቀጣሸቀጦች እየጫኑ የጭነት ተሽከርካሪዎች ቅድሚያ ማግኘት መቻል አለባቸው። አምስተኛው የግብርና ስራችን ለማዘመን የሚያገለግሉ የእርሻ ትራክተሮች ያሉበት አካባቢ ላይ ልዩ ትኩረት ሰጥቶ የእርሻ ትራክተሮችም ነዳጅ እንዲያገኙ የሚደረግ ይሆናል። በስድስተኛነት የህዝብ ማጓጓዣ የከተማ የህዝብ ማመላለሻ ተሽከርካሪዎች ሀገር አቀፍና የከተማ የህዝብ ማመላለሻ ትራንስፖርት ባሶች በስድስተኛ ደረጃ ትኩረት ሰጥቷቸው ነዳጅ እንዲያገኙ የሚደረግ ሲሆን በሰባተኛ ደረጃ በናፍጣ የሚሰሩ ሌሎች ለህብረተሰብ ግልጋሎት የሚመጡ ተሽከርካሪዎች በቅድሚያ ሊስት ውስጥ ከ1 እስከ 7 የተዘረዘሩ ስለሆነ በእነኚህ ዝርዝር መሰረት ብቻ ማደያዎች በቅደም ተከተል እንዲሰሩ ይጠበቃል። hanga ammaatti birrii biiliyoona 262 beenyaa boba'aaf fabaasii ta'ee jira jedha. Ji'a ji'aan birrii biiliyoona 15 hanga 20tti gubachaa jira. Kun mootummaan murtoo akka fudhatu isa dirqisiiseera. Tiraaktarri qonnaa haa socho'u uummanni akka nyaatuuf konkolaataan alergee haa deemu biyyi sharafa akka argattu. Baasiin uummataa haa hojjetu hojjettoonni warshaa akka gahan warri kaan isaan obsa akka eeggatu gaafatamaa jiru. ከዛሬ ጀምሮ በሚኒስቴር መስሪያ ቤታችን ስር የሚደራጅ የሁኔታዎች መከታተያ ልዩ ክፍል ከተለያዩ አግባብነት ያላቸው የፌዴራልና የክልል ተቋማት አማካኝነት ተውጣጥቶ ነዳጅ በማዕከላዊነት የሚመራበት የመረጃ ተደራሽነቱም ከማዕከል ከአንድ ምንጭ ብቻ የሚቀዳበት ለሚዲያ ለህብረተሰቡ የሚገለጹ ገለጻዎች ሁሉም እንዳፈተተው የሚገልጽበት ሳይሆን ከአንድ ማዕከል የሚቀርብበት ሁኔታ ተመስርቷል። haalli hammaataan kun seenaa keessatti lakkoofsa qofa osoo hin taane fala dhiyaateen yaadata falli yeroodhaaf dhiyeessa miilaan imaluu haa aadeeffannu. Biyya ammayyaa'uuf tattaafatuu keessatti miilaan deemaa jechuun madda boba'aa irratti hirkattummaan keenya hangam haga ga'u kan nuuf mirkaneessudha. Kun daandii miila keenya deebisnee akka ijaarru akka of leenjisu biskileeta akka jaalannuu fi hirkattummaa motora boba'aan fiigduu irraa akka of qusannu waamicha godhamedha. Kun mala jireenyaa qofaa miti jijjiirama aadaati. Imala hin barbaachifne akka dhaabu anniisaa keenya akka qusannuu fi warra boba'aa gahuun daldala seeraan ala gaggeessan akka saaxillu nu gaafachaa jiru. የሁኔታዎች መከታተያ ልዩ ክፍሉ ከፌዴራል የሚመለከታቸው አካላት የንግድ ሚኒስቴር፣ የገንዘብ ሚኒስቴር፣ የጉምሩክ ኮሚሽን፣ የፌዴራል ፖሊስ፣ የብሔራዊ ደህንነትና መረጃ ሌሎች ተቋማትም ነዳጅ እና ኤነርጂ ባለስልጣን፣ ነዳጅ አቅራቢ ድርጅት በጋራ ሆነው በአንድ ክፍል ውስጥ በጋራ 24/7 የሚከታተሉበት ስርዓት ዘርግተናል። ከክልል የፕሬዝዳንት ጽሕፈት ቤት ኃላፊዎች የንግድ ቢሮ ኃላፊዎችና የክልል ፖሊስ ኮሚሽን ኮሚሽነሮች የሚሳተፉበት ሲቹዌሽን ሩም አደራጅተን በልዩ ሁኔታና ጥበብ ነዳጅን በቁጠባ የምንጠቀምበትን ስርዓት የመትከል አቅጣጫ ተከትለናል። kun yeroo addunyaan jeeqamte kanatti qulqullina biyyoolessaa nu gaafata. Bara 2026 gadi fageenyaan yoo ilaallu abiddi baha giddu galeessa keessatti boba'uu eegale dhaamuudhaaf mallattoon hin jiru. Galaanni diimaan kiiloomeetira 60 nurraa fagaatus dhangala'aan isaa jireenya Itoophiyaa keessatti murteessaadha. Qaxxaamura karaa irra jira. Tarree boba'aa irratti aaruu fi jijjiiramatti amanuu dandeenya. Anniisaa haaromfamatti ce'uun amma hamilee qofa osoo hin taane wabii nageenya biyyoolessaati. Hidhoonni keenya anniisaa elektirikii oomishan waan maddi boba'aa gochuu dadhaban akka raawwatan abdii irra kaayan. እስካሁኑ ጉዞ ነዳጅ በማቅረብ በማሰራጨትና በግብይት ዙሪያ ወደ 658 ሰዎች በሕግ ቁጥጥር ስር ውለው አስፈላጊው የእርምት እርምጃ በመወሰድ ላይ ይገኛል።
Itoophiyaan hongee waraanaa fi beela hammaataa dandamattee as geesseetti. Nuti saba obsa irratti ijaarameedha. Addunyaan boba'aa nu dhoowwattee konkolaachisuun yoo dhaabbate humni miila keenyaa nu deemsisa. Sababiin isaas imalli fuuldura keenyaa litira boba'aa irratti osoo hin taane abdii fi cimina uummata keenyaa irratti hundaa'as jedhanii jiru. Miilaan deemuu haa yaadeeffannu. Ministeera daldalaa fi walitti hidhamiinsa qaxanaa. Nagaa nu ta'a. Lakkoofsa qofa osoo hin taane fala dhiyaateen yaada falli yeroodhaaf dhiyeessa. Miilaan imaluu haa aadeeffannu. Biyya ammayyaa'uuf tattaafatuu keessatti miilaan deemaa jechuun madda boba'aa irratti hirkattummaan keenya hangam haga ga'u kan nuuf mirkaneessamu. Kun daandii miila keenya deebisnee akka ijaarru, akka of leenjisnu, biskileeta akka jaalannuu fi hirkattummaa motora boba'aan fiigduu irraa akka of qusannu waamicha godhameedha. Kun Ana tala yang kau untuk kana mana untuk nak buatin anu. Apa bikin tu pun? Untung tu bayi zaman wani, ani adem si ni dah ni. Kalau nama dia tu dah be. Kamar komarisan tu je tu?